كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كن كتا كدا أفرفا وسائل الثبات على دين الله ملوان دين ربي رتي جنم دابو متدري جو رتي كوفا جرو اتدي. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. تاسعا ممارسة الدعوة إلى الله عز وجل. سغليسان وان دين ربي كان رغنم دابو وان دين رتي نما چمسي نما جبيسو دعوة قدودا دين ربي تنما يامودا أمة غورسودا تكتي بيكن نمتهمودا. النفس إن لم تتحرك تأسن وإن لم تنطلق تتعفن. ومن أعظم مجالات انطلاق النفس الدعوة إلى الله، فهي وظيفة الرسل. لبنا ما بكمتك يوتيس يو صوبات يو دين كيست چراقو لفاو هجچو باته akkuma bishaan bakka takka taa'ee shamuu yoo'aa'u baduu yoo'aa'u gartee fooleen isaa fokkattee jirjiiramtuuti kanatti fakkeeffamtii jechuudha. Diin kanaaf deemuu, diin kanaaf dalaguu, barnootatti deemuu, barsiisutti deemuu, diinitti wal yaamuu, diinitti daawaa godhuu, diin jaaruu kun hundi barbaachisaadha jechuudha. Barbaachisaadha. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala humna qabdan diin irra oolchaa waan jiru ishaaraa akeekoo godhe. Humna teeysan diiniif kenna, sammuu teeysan diiniif kenna, beekumsa keessan diin tajaajila, amantii teeysan tajaajila, qabeenya keessan amantii teeysan tajaajila, laffaa xaara laffaa diin kana gadhaabaadhaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Falidhaalika fad'u wastaqim kamaa umirta. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kanaaf jecha yaami, diin rabbitti nama yaamii ja, wastaqima diriiri, kanumaa wajji gad dhaabbadhu sirraay diriiri, kamaa umirta akkuma ajajamtetti ja. Diinitti yaamuu fi sirraawun walitti waan takka ta wajji deemtu jechuudha. Diinitti yaamu, diin nama barsiisu, diin nama barsiisu, diin kana facaasu, nasharu karaa dandeesse hundaan ergaan rabbi akka ummata geessu godhu kanarratti hojjechuu barbaachisaa jechuudha. Wahummaan takkallee nuun jirtu jaan. Walaysa yasixu shay'un yuqaalu fiihi fulaanun laa yataqaddamu walaa yata'akhkhar. Ibalu bakkuma jiru san irraa uf dura sin deemu uf booda sin deebi'u ammoo wanni jaamu sirrii miti jechuudha. Dhugaa miti dubbiin kun. Yoo waan ka'aa yoo waan kufa namni wama lama qofa. Yoo waa sirraa'e yoo waa jallate. Kanaa achi ka bakkuma takka taa'ee ka khayrii keessa sin jirre ka sharrii keessa sin jirre kophaa dirree tanatti jiraachuun numan taane jechuudha. فإن النفس إن لم تشغلها بالطاعة شغلتك بالمعصية والإيمان يزيد وينقص. لبوت خيري دليسيفتي أتي سي بوباسو يوكان إسين سي بوبافتي شري همتو سي دليسيسو كن لمن هفن قبو يجو. يواسيت لبوت خيري دليسيسا يوا لبوت شري سي دليسيسا. يوا إيمان كني دا يوا نيرت بكتا كتاين سنجرو يجو. تناف خيري دلقا osoo sharriin isin hin saamne, osoo sharriin isin hin fudhanne, osoo sharriin kararraa isin hin baafne duratti. والدعوة إلى المنهج الصحيح ببذل الوقت وكد الفكر وسعي الجسد وانطلاق اللسان بحيث تصبح الدعوة هم المسلم وشغله الشاغل. دين كانت نما يام نما غرسة تكتي بيت نما برسيسة دين كناف برنوتا دين كناف يرو تيسن كنا yaada keeysan sammuu teeysan diiniif qooda. Qaama keeysan diin kanaaf laffaatii, humna teeysan diin kanaaf kenna, arraba keeysan, haasawa keeysan, yeroo teeysan diin kanaaf qooda, daawaa godha, nama yaamaa, diinitti nama barsiisa. Ka ollaa kee jiru barsiisa, maatii kee barsiisa, saahibban kee barsiisa, takkitti beeytu namatti himi. Diin kana wal keessa facaasa, wal keessa oofa. Bihaythu tusbihu da'waa, hanga diin kanatti nama yaamuun, diin barsiisuun, da'waa godhuun shughla shaagil, waan si yaachisu ta'uu qabdi jechuudha. Waan ganamas galgalas itti yaaddoytu ta'uu qabdi, waan isirratti raftee isirratti kaatu ta'uu qabdi. يقطع الطريق على محاولات الشيطان بالإضلال والفتنة. شيطان في قبر ربي كشيطان جلس جدو فرمات في دو قبضت، شيطان رابوسو قبض. نما كان أكا bineensa horii, re'ee bineensa nyaate, bineensi qabee kuteen itti ori'anii dirmatanii irraa buusanitti, banii aadam kana shayxaana harkaa buusuu qabnaa. Dardarri keenya afaan shayxaana jira, waraabessa shayxaana. Dubri akkasii, dardarri akkasii, xiqqaan akkasii, guddaan akkasii, afaan shayxaanaa kanaa itti oriinee akka afaan bineensaatti horii baafnu sanitti ummata kanaa dhaqqabuu, lubbuu isaanii dhaqqabuun barbaachisaa tahaa jechuudha, barbaachisaa taha. زد على ذلك ما يحدث في نفس الداعية من الشعور بالتحدي تجاه العوائق والمعاندين وأهل الباطل. أبصى يرو دعوة قوتل ورمور مرت، أبصى gufuu adda addaa irratti obsaa, hogguu diin barattan obsaa, hogguu diin barsiistan obsaa, hogguu diin ummata gartee ummata keessa tajaajiltan, diin babal'iftan obsuu, gufuu shayxaanaa, gufuu munaafiqaa, gufuu mormitootaa, gufuu warra diin kanatti gartee gufuu tahuu, gufuu warra dharaa, kana hunda irratti obsanii, iimaanan jabaatanii, irra tarkaanfatanii diin Rabbii, ergaa Rabbii bakkaan ga'uu barbaachisaa jechuudha. Barnoonni keenya itti fufaa. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.